kaamiyyoonni daanii. Hordoftoota Biree EZ yuutuubar hordoftan hundi keessanuu akkuma beekamu chaanaalii Biree EZ subscribe like share gochuun akka hin dagatamne saniin jecha har'as immoo maaliin qabadhee akkasanii dhufee viidiyoo babbareedaa akkasiin bohaarsu qabadhee dhufee jira. Sis immoo Biree EZ yuutuubar like gochuun akka hin dagatamne jedha. Amma qaxituma gara viidiyoo seenaa. Mashataan mana kam jira? Mashataani. Akkana warbaaye karaa olee. Dinnichaa hin agadda. Dinnichaan hin jiru. Kamtu jira ree? Gabaaba iyyaafadhu. Na gaafatta gabaaba mana kiyya. Irsi kee dingadda naman hammatu am. Maaltu si dhibe hammatu maftii isaati. Yee? Maftii isaati. Intala haadha gadi raaw. Rarra liqisqis. Liqiskitiin hudduu keeti. Qira. Bakka. Qaba qabba qofeedhaan. Hudduu kee. Kana malee beeku kun tortorri gandaa ijaa dhufee. Bagaan tortoree deem. Manji. Bukoo. Atuu bukoo. Ye bukoo lijiin naachu. Sabuke. Ani kan jedhu. Homaa kana malee hin beektu timaatim. Afur jaallaa. Atuu rabba akkana si godhe. Kootiin narratti tarsee malee miilan na tarsee haadha raaw. Ganaan amseen keessa tarsa. Hudduu kee. Video amma akkatti isin bohaartan abdiin qaba akkasiin jaalatan like gochuun akka hin dagatamne saniin jecha. Amma sammuu viidiyoon isiniif qabadhe dhufe viidiyoo ajaa'ibaa wayita isiniif qabadhee dhufee jira. Isin wajjin laallaa. Viidiyoon amma isiniif qabadhee dhufe immoo jaarsi tokko akkatti shubbisa akkatti baay'ee namatti tolu. Baay'ee tokko kan dus nama jedhuun qabadhee isinii dhufe. Isinis ammoo viidiyoo kanaan akka isin bohaartan abdii kiyya. Ni alaalla. Wayyo harkatti jedhaan kisi keessa kaawwata. Eeyyo. Wayyo. Alaanyo tuko. Wife, father, baay'ee dus nama jedha. Baay'ee namatti tola. Akka nakeetii kana shubbisu baay'ee tokko. Galatamaa isin jecha viidiyoo bireedee. Eezedda ammoo viidiyoo haarawaa qabatee yeroo hunda wanta isiniif dhiyaatu isinis ammoo hordoftoota jaalleewwan yuutuubii Biree EZ like subscribe share gochuun namoota hedduun biraan akka geessan abdii kiyya isiniin jedha. Ammas ammoo viidiyoo ji'oota akka fi sadii wajjin taa'uusta wajjin laalle go Biree wajjin tura agadhuma. አንቺን የመሰለ ሌላ ዋው agartanii jirtu miti baay'ee tokko kan das nama jedhu. Baay'ee namatti tola viidiyoo asii qabadhee irra dhufe isinis ammoo like gochuun yeroo hundaayyuu akka hin dagatamne isiniin jedha. Mucaa tokko ammoo isiniif qabadheen jira TikTok irratti kan beekame tokko innis ammoo mana keessa utaalaa meeshaa akkan caccabsine isin jedha brother. Shubbisa wayiti shubbisaa jiranatti fakkaatee hudduu fa'aan ragaadaa isinis mee akkuma beektan like gochuun lafa turaa isin jedha akka isinitti bohaartan abdii kiyya. Marito eegamni fagaate nattis korrammaate kottu baale buuna kaamiyyoonni daanii. Haya viidiyoo bireetiin akka isin bohaartan abdii kiyya. Baay'ee tokko akkasumatti tolu yaada kiyya. Ammas immoo viidiyoo ta'an hordoftoota Biree EZ kabajamtoota daawwattoota yuutuubii Biree EZ hordofaa jirtan hundi keessaan like share gochuun akka hin dagatamne isiniin jecha. Ani maqaan koo Bireedha akkuma beekamu viidiyoo reakshinii gona yeroo hundaayyuu akka wal agarru Frank yeroo muraasaan boodatti akka wal agarru isiniin jedha. Frank isiniif qopheessaatiin jira viidiyoo hojjechaatiin jira. Silasi ammas ammoo viidiyoo takka himee ta'anii walatti jikoonni baay'atanii yeroo muuziqaa keessatti viidiyoo waraaban ishii ilaallee deemina. Sinis ammoo like gochuuf koomentii barreessuuf yaada keessan barreessu akka hin daganne wanta isiniif qabadhee dhufu yaadanis koomentii gubbaa irrattis akkasin na gargaartan jedha. Gara viidiyoo seenna. Hordoftoota kiyya
video kia akkasum baanartan abdii kiya amma sammo video takka wiiga abduu kan dhumaatin ishiisiniif qabadhen jira har'aaf kan turban taraaf yeroo ammaatiif isiniif qabadhe sa'aatii kanaaf ishii daawwanne deemna gara nama sakabbaash ni alaal Ayo daawwatan kabri eezati warri dhufaairtan warri maatii keenya taanis maatii keenyatti makamtanii like subscribe gootanii notification akkasuma bantan abdii kiyya sanisaan rammoo viidiyoo asiniif qabadhe akkasumatti baartan yaada keessan ammoo comment irraa akkasuma gootan qeeqa qabdan akkanaa gootan jedha go